Otuu warra qabu hin qabu jechuun jaalladhu ani wallaahi. Dinqa geesse silkii haasoftaare. Wallaahi dinqa jirti. Yoo si dhageesse hoo amma. Hin dhageessu barrii cufaadha. Mucaa raffisaarti wallaahi. Miskiina wallahi. Amma maaltu sitti badee? Atoof qabda abbaa manaa. Sadii jama maaltu sitti badee naaf Dhugaa bilbiltee dubbadhu deemta. qamaanni wal barraa sirriitti wal barree qabanna baqqaa dhugaa walitti himne wallaahi. Isa miti maaltu sirraa irratti ennaan miidiyaarra baatee jedhee. Dhugaa dubbannee iccitii walii hiinee qabanna baqqaan akka abadinati immoo wallaahi. Naana dhibee malee ani yaani kiif yaani ani abbaa mana kooti bakka tokko kaa'ee nama tokkotti haasa'u yoonni maal hir'ina maalii qabee qabaatee. Wallaahi. Wallaahi hundi sila lalaanii waan jaaladheen dhaqe waan ta'eef. Hin qabdu ati abbaa manaa. Baay'ee singilii singiliidha yaani gara. Hin qabdu. No. Wallaahi. Wallaahi. Maani takka hin heerumne moo moo adda baatan? Ente gudii dhima qabda. Kana ijoollee dhabu no. Wallaahi. Okay. Wallaahi. Masha Allah. Okay. Biyya kam jirta? Ijoollee isaati qoyati. Maali? Waluma barra qabaanni. Thank you. Tarii warra koo lammaffaa taata. Baay'ee muka nyaadhu. Maa qaama koo bakka tokko cabaa qabatee kan warra nama warra qabateeru. Baay'ee maa durba siisa biyya fuudhaa roona namni lammaffaa. Durbi Maa guuteeraan talicha maali fuudhee fuudhu ka mana maal nagal. Kan cimeessa cimeessa kanan jaalladha malee. Waan gurguddaa kana. Wallaahi. Dhaqaa fuudhaa. Si ijoollee isaati. Maali? Natti meeqa hoo? Beeku. Kanaa ijoollee amaaraa. Barriin Ee miskiina wallahi ishee amiin ibroo waan akkanaa kana. Miskiina isiin gola jirti waa hojjetaa jirti jedhaan inni isii dhiitee gola ol darbee ta biraa janajjanuuf fiigaa ba'e sanuu sagalee qaqqabata. Ol baasaa faaxeewwan dhiira odoo jaartii qabdu daa'ima wajjiin golatti ol darbitee ofii ala keessa deemaa dhokataa hasaasaa dubartii haasofsiiftu. Ol darba akkanatti. Gosh! Maal abbaa isaa inni isii haadha manaa isaa golatti ol darbee ta bira haasofsiisuuf deema. Bilginnaa bilginnaan akkanaa hin jira wanni bilginnaa kana caale hin jira. Mee ima dhageeffadha isinumma dhageettanii mimma sagalee kana mee. Mee ilmi namaa kana dalagaa isii miskiina. Hunda keessa gola keessa deemaa bar yoona. Isaa xoroshoo gooti isiin miskiina tiyya. Ah. Inni silkii qabatee gafiigee durba janajjana. Ati eessaree? Wal barraaree? Ati biyya kamiree? Ati heerumteeree? Biyyee nyaadhati isii biyyee wajjiin nyaattee isii wajjiin hin jiraattu ganaa ka dubartii biraa suquu deemtu. Isiin yoo nata daalachatteeti neene qibaatii dhabdee hin jiijjiin mataan yaa'e inni ta biraa janajjanuu deema. Haara isin haa jaamsuu dubartiis ta'e dhiiras ta'e warri odoo haadha manaa qabdan dubartii gandaa jala deemtan warri abbaa manaa qabdan abbaa manaa namaa jala deemtan misxirri keessan gana akkanuma ol yaa'a godha. Onnuu yaasa akkanumatti olaa yaa'u. Ajaa'iba rabbi jedhe. Muka nyaadhu jetteen isiin immoo waan na kofalchiise keessa. Astagfirullah. Ee bada Muhammad rabbuma sitti taphate miskiina.